Wanni inni guddaan dubbachuu fadhu har'a maal ni beektanii? Waan takka taniin osoon hin dhiisin as dhufee osoon hin dhiisin deemuun feene. Waa'ee bultiiti. Waa'ee bultiidha. Dirqama kiyya haasa'u. Maaliif jennaan, Rabbiin Quraana keessatti waa'ee ibaadaadhaa rubuu rubuu dubbate. Salaataa, ibaadaa godhaa kana Quraana keessatti harka shanirraa, harka jaharraa harka tokko dubbate. Waa'ee ibaadaadhaa, waa'ee ibaadaa isa gabbaruudhaa xiqqashuma dubbate. Waa'ee toohiidaa Quraanni hogguu qabe gadi lakkisu akkaarii haasawa. Waa'ee ibaadaadhaa waa xiqqoo haasawa. Quraanni kun harka shanirraa harka afur maal haasa'e beektanii? Jaaroomiyaa, nama jaaruu, bultiin jaaramu, namni jaaramu, namni walitti qindaa'u. Yoon amma Suuratu Xalaaq itti buusee harkee walii haa, yoo walii tan akkana walii haa, Suuratu Tahriim, dhalaa ofirraa haraam hin godhina, jaartii teessan naa haraam hin je'ina, namni haraam jee akka deeffachuu danda'a. Je'ee Suuratu Nisaa itti buusee waa'ee bultiidhaa haasa'e. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. Akka waliin bu'artan. Akka waliin bu'artan. وجعل بينكم مودة ورحمة. Isin jidduutti jaalalaa fi rahmata godhe. Jaarsaa jaartiin akka jecha adda addaa waliin jaa مودة jechuun hamaasaa shucuura akkatti dhaga'amu. Akkatti dhaga'amu, jaalalti isaa akka keessa ooltee bultu. Rahmanni isaa waa'ee akkanaati. Hatta bar lakkaa'ee lakkaaweeti yoo wal dhabdan, فبعثوا حكما من أهلها وحكما من أهله. Jaabar manguddoo ganda kanaatii fi ganda kana walii yaamaati. إن يريدوا إصلاحا يوفق الله بينهما. Walii araarsaa jaa. Bultii jaaruu akkan diigamne hedduu karkarsa Rabbiin, hedduu karkarsa, hedduu ciniimmuu teessisa Rabbiin, ciniimmuu ni ciniinfachiisa. Waan kana ulaagaa meeqa kaaya? Kun yoo dabre takkatti hiikaa, lamatti akka waliin hiiknee duratti immoo haala duree meeqa kaaya? Karaa itti wal fuudhan immoo تنكح المرأة لأربع: لمالها ولجمالها ولحسبها فاظفر بذات الدين. Dhalaa waa afurii fuudhan: bareeduminaaf, qabeenyaaf, ganda isiidhaa. Garuu taa tamboo jaaje, tamboo jaaje, فاظفر raariidha. Addunyaan qabsoodha, addunyaan maarakaadha. Tamboo jiru qabdati maarakaa kana keessaa فاظفر بذات الدين, ta diin qabdu booji'adhuudha, tanaan galadhu jechuudha. Dhalaa jira addunyaa irra jirtu kana keessaa tamiin galadhu jedhe. Mee dargaggoo irraa deebisani. Ta diin qabdu yoo hin fuudhin maaliin galte beektaa? Deebisaa jira asitti. Yoo ta diin qabdu hin qabne fuutee, bareedduu ta qabeenya qabdu ta gandasii jaaltee yoo fuutee, dhalaa hin fuune jechuudha. Biyyeedhaan mana galtee malee. Biyyee harka biyyee qabate. Harki biyyee qabate ni kasaaree moolii yoo inni ta'e. Biyyee yoo mana galte ati maaliif tirfidha? Hayyee, فاظفر بذات الدين تربت يداك. Ta diin qabattu akkana jedhee dubbate nabiin صلى الله عليه وسلم: لا تزوجوا المرأة لمالها فعسى، لا تزوجوا المرأة لمالها فعسى مالهن أن يطغيهن. Horiidhaaf ittiin seeninaa, horiin isaanii isaan jallisuu ni malaaya, horiin isaan jallisuu ni mala. Dhalaa hogguu laallattu wal keessa jirtii beekaa. إن في عيون نساء الأنصار, dhalaa ansaaraa ijeessa keessa wahii jiraa jee nabiin. Maaltu jira beektaa? Maal bocoocoo qabdi jechuudha. Bareedina qofaa miti, dhalaa boosatti jira. Hemalaan akki jedha Afaan Oromootti udaan xulloo gama taa'a, hassan boorriitu irra taa'a, sareen qooshaa irra teessi, hemalaal ganda teessi, hemalaal ka'ii galii masaanuun si dhageessi jeebar si galeema. Udaan xulloo ilma siiti, udaan xulloo achi ta'a ilma siidhaa, hassan boorrii jaarsa siiti, udaan san cinaa ta'a, qooshaa isiidhaa saree irra ta'a. Nadaafaan qabdu isiin ganda teessee waree haasa'u jirti. Haasa'u. Akki jetteen hema ilaal ka'ii gali masaanuun si dhageesse ilaal udaan xulloo gama ta'a. Hassan boorii irra ta'a. Sareen qooshaa irra teessi. Hema ilaal ganda teessi. Hema ilaal ka'ii gali masaanuun si dhageessi yaa. Yaa akhi ta namaa mukarraa hiiktee tee muka hiita gowwa. Boosattii fuutee ta hin agaree qoshaasni siidhaa tiyyichi mana siidhaa hangana ol dhaabbatu. Ta jaarsa nagaree shuumoo nyaachistu galgaluu shuumoo nyaachistu. Feeddeeddee tumtee hurkitee daayitee biddeena jiraa nyaachisuu hin beektu galgaluu shuumoo. Namichi osoo shuumoo naa tumaa faa jaa. Galgala gisee inni dhufe mirga ciifti. Mirga beektanii? Mirga beektaa moo? Mirga jechuun bakka waa itti dalagatan. Sunsuma keessa ciifti. Nama sunsuma keessa jiru wayyaa uffattaa firaasha irratti. Ni ajaa'iba ni urgaa. Mirga ciifti. Takkanaa tana mukarraa hiiktee Ameerikaa jirti jettee biyya salaxxantee jirti jettee mukarraa hiiktee ijoollee isiin dhaltu mukatti hiitaa ijoollee ta'e. Amma isin galu dubbiin tiyya tun. Dhalaa fil suuqii badawii wa dhalaa jira fil beeyti mutahaddiriin wa fi suuqi badawiin. Dhalaa hogguu mana dhuftee shaayii danfisuu hin beekne. Ala kanatti immoo ispiiltaakkoo irra baatee moobaayilaa latestii kana qabattee halloo as na qabi achi na qabi jette. Mana kanatti immoo shaayii danfisuu hin beekne. Amma siin galle? Yoo siin galle egaa siin galte ammaa ture shaggar. An sii hime maal ture shaggare kana booda dhalaalee teenya immoo laala dhalaalee teenya shamarran dubartoota na dhageessanii na dhageessanii maashaallah rabbi barakaa isin haa godhu rabbi khayrii takkallee rabbi isin haa laaffisu duuba dhalaa hin agarree qabeenyaaf yoo fuutan qabeenyi isaanii san bareeduminaaf yoo fuutan rakkoo akkanaa isin mudata je'ee dubbateeti nabiin sallallahu alaihi wasallam akkasumatti man tazawwaja nisaa'a limaalihaa warrasahu Allahu faqraha namni qabeenyaaf itti seene miskiinummaa isii dhaalchisaa rabbi waman tazawwaja nisaa'a lijamaalihaa warrasahu Allahu quufuha namni bareeduminaaf itti seene immoo ni bareeddii jee rabbiin fokkina isii dhaalchisaa fokkina isiidha jechuun jecha isiin dubbattu wanni isiin dareeddu bareeduminni dhalaadhaa hujii isiitiin bareeddi malee dhalaan qaamaanii miti ka bareeddu. Bareeduminni dhalaadhaa hujiidha malee qaamaa miti zaata kanaa miti. Zaata kanaa miti. Yoo rabbiin ta bareedumina qabduus ta hin agarree ganda guddaatiis ta maallaqa qabduu fi ta diin qabdu walii namaa kanne zaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Garuu immoo shahwatu diini aqwa min shahwati ilmaal wa min shahwati iljamaali wa min shahwati ilhasab. Fadhiin ta iimaanaa ta diintu irra jabduudha. Fadhii tan irra bareedumina dursuurra qabeenya dursuurra ganda intala ganda kanaatiin fuudhaaya. Intala ganda kanaa yoon fuudhe ijoolleen tiyya eessumman bareedduu na harkattiya. Nama akkana jedhu jiraa bar intalti immoo diin hin qabdu beek. Ganda kana yoon seennadhe sheenyoo nu hagaaba qabu jalaan bishaan dhugaa ganda kana jalaaniin bishaan dhugaaya. Haaya badaboo diinoo diin irra kaayannee aan bishaanimaan dhugaa ganda kana jala seenee. Haya joo jira. Ka immoo bareeduma isii malee ani maaltu na shaggaree jee tan salaanne tana fuudhuu jira. Kaan immoo maallaqa qabdi bakka maallaqa isiitiin wajji nyaadha jeetuma maallaqa isii fedha. Man waman tazawwajahaa lidiinihaa warrasahu Allahu barakatihaa. Nabi dhaqi jee namni intala diinii fuudhe rabbiin barakaa isiidhaa kannaafiyaa. Namni immoo wanniidhaan fuudhe hasabaa fuudhe waman tazawwajahaa lihasabihaa lam yuwarrasahu Allahu mazallataha. Namni ganda guddaadha jee itti seene rabbiin xiqqeenya isii isa dhaalchisaaya. Kanaaf jechi nabii kuni ragaa namarratti ta'a. Amma aalama maslahaa keessa deemne maslahaa micayoon eessa jirti micayoon ganda gabaa jirtii bar maal itti hidhameera maal hojii kan nuti isin jee. Hin barbaaddu? Maal? Jireenya hin barbaaddu? Fiqiriin hin qabne mucaan kun, jaalalittii micoo san hin qabne. Akkasi jala seennate biyya san gizee dhaqe tabiroo as keessaa qaba. Duraanuu hanganuma haasawa, hangana portokoola portokoola ayya yaa diimtuti yaa maarreetiyya portokool portokool portokool. Maaliif jennaan, laal, afaan adaba garaan gadabaa jedhanii warri isaanii ni gorsan. Mucaa afaan adabaa garaan gadabaa jedhanii. Afaan kee adabaa garaan kee gadabaa maal durachi bayyaa. Hangasuu mana hajii bullee malee afaan lama isin ta'iniyaa. Intalaa lakki jaanin, intal mucaa kun naan taane, ummaa maal naan taane, intal haay maalat gowwaa si gurgurruu yallaba keessee si gurgurruu annaan taane gowwitti mucaadhaan maallaqa itti kannan. Laala, inni ruziqtu hubbahaa jee nabiin akki jee, Khadijaa jaalala siin na razaqee jee. Khadija bar jaalalateen na razaqee Rabbi jee, jaalalateen bar na keessa kaaye. Hin ta'u, hin ta'u. Jaalala jechuun kana lamaan jiraachuu qabu. Nama namni ati jaalatte qofaa miti kan fuudhuu qabdu. Ati jaalatteefi miti, namni ati jaalatte san inni si jaalachuu qaba. Gaafa kana milkooyte. Ati jaalattee qofaaf ati qofaa kee goddaamta. Ati nama nasihaa goota, namni san sin jaalanne nasihaa sin godhu, si boodaa laga dhaqa. Rakkoo rakkoo miti, booda sadarkaa wal ajjeesuu maaltu dhufa beektaa? Maslahaadhaaf mataa jala wal qabanii bayya adda addaa dhaqanii, booda isiinis ka jaalatte san, ka qoma keessaa qabdu san hoguu keellaa dabarte, kaa innis keellaa dabarte, wali fayyadamanii, booda isiinis as keessaa qabdu san bakar midhaatis mama ceekaa kaasii dhiiftee deemte. Mama ceekaa jiraa bar kaasii dhiisanii deeman. Mama ceekaa sadi dawwaluu eegalti, bakar midhaatis dawwalti. Maali intal, tilifoonni kee eenyu message si godhe? Tilifoonni kee fayyaan qabu dhiyootan. Maali, ati kanaman nama shakkita? Maarree maarree maarree, maaliif kellaa bira dabarte? Kaasii amma kellaa dabarte, tulluu robbaate, goroo robbaate. Akkasi bakka miti, booda wal aaggachuu, wal ajjeesuu dhufu. Antan asumaan inni isinii marraan tan waan namni laal gowwaan jaan, gowwaan jaan, laala, gowwaan jaan waan as jiru dhiisee waan gamaa hima jaan. Gowwaan waan nu bira jiru, waan amma keessa jiru kana akka gaarii eeggachuu qabdan. Kanaafuu wanni biroo wanni hin jiru, obboleeyyan. Amma ni dhaga'ama. Ni dhaga'ama. Laala, dargaggoo teenya. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Dargaggoo Rabbitti amante san qaceelloo isaan qaceellinatti qaceelloo kaballee irra ilaaluuf jira Rabbiin. Laal, ati ni tattaafattaami, Rabbiin kabalee irra si hidhaa jechuudha. Karaan gabaabaadhaa bara. Rabbi اصدق الله يصدقك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك. Dura si biraa dhufuu qaba tattaaffiin. اذكروني bilaash hin jiru, bilaash hin jiru. من تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراع، ومن تقرب إليه ذراعا تقربت إليه باعا، ومن أتاني يمشي أتيته هرولة. Bilaash hin jiru, Rabbi bira hin jiru. Si biraa tattaaffii. Namni taakkuu takkaa dhufee dhundhuma takkaa itti dhufaa, namni dhundhuma dhufee baay'ee una baay'ee hangana hankanaan itti dhufaa, namni deemaadha dhufee fiigaatiin itti dhufaa. Ati mee fakkeenyaaf namni tokko isin jee biyya tanamaa jedhaniin seeraan jedhanii mi seeraan gandiin amma irraa dhufe sammaa jedhaniin asii bajjittuu kiiloomeetira meeqa jiru? Kiiloomeetira 10 haa jennu. Kiiloomeetira namni tokko kiiloomeetira 1 mana keetirraa ba'e, ulaa dura na eegi, kiiloomeetira 1 bayitii ulaa dura gaaddisa qabadhuuti na eegi, kiiloomeetira 9 anaa dhufee baajaajiin si fudhee sin jee, si godhee si godhee. Kadeemaa dhufe fiigaatiin itti dhufa jee Rabbi. Maal balleesse Rabbi? Ifi jeddabanii Rabbiin sakkaban. Hanganaa dhufte hanganaa si dhufa yoo jedhe, tashjii'aan si godha, siin jajjabeessee sin jee, kanaa ol maal nu godha Rabbi? Uleen nu akkam nu godha Rabbiin? Akkam nu haa godhu kanaa ol? Kanaaf Rabbi irraa suutaa miti. Rabbi biraa wanni hafe hin jiru. Qaraatiinis, waa cufaanis, dhaamsaanis, gorsaanis. Laakiin dubbiin nu bira hafti. Sheekkootii birattis ni haftee, darasaa birattis ni hafte. Tuumattis ni haftee, daakkittis ni haftee, buusattis ni haftee jee namtichi. Maallaqa haftee ma? Qillatul murabbiin. Warri nama leenjisu kunis ni dadhabe. Daa al-islaamu beeyna ajzi ulamaa'ihi wa jahli abnaa'ihi. Arraan tana ulamaa'iin hogguu dadhabdee, yeroo dadhabdee, jaahilli Facebook irratti as ba'ee daawaa godhu jira. Jaahilli. Facebookni wanni haasa'u maal ni beektaa? Social mediaan haasa'uun akka jiru dhageeffadheetiin jiraan. Nama lama ka walitti qabamee waliin taa'ee sa'aa 2 taa'u yoo agartan, biyya kana keessatti nama lama ni jee mataa wal jala kaa'ee taa'aa san, yoo fedhii haasa'u jiran yookiin maallaqa haasa'u jiran ni beeka. Namni sa'a 2 wajjin taa'u, namni sa'a 2 mataa wal jala kaa'ee waliin hin jiru. Yookiin fedhii haasa'u jira, yookiin business callaa haasa'u jira. Yookiin gosummaa haasa'u jira. Anaaf ati gosa takka, anaaf ati ganda tokko, anaaf ati obboleeyya. Gosa biroon fee saddeet mataa haasa'aa beeka. Waan birootii miti. Wanni biroo keef haay chaw wanni biroo. Wanni Quraanaa Quraana jedhanii, wanni Quraanaa wal bira qaxxaa'uun sheexaana, hadiisaan wal bira hin taane. Na wanni social media gabbisuuf, YouTube gabbisuuf, YouTube kana nagarree maarree baanan san argachuuf, maarree baanan san kan like moo jettamoo follow moo follow falfala san argachuudhaaf as ba'ee waa'ee shahawaataa haasawa. Mucaan fadhiin itti uumamin waa'ee fadhiidha haasawa. Itti uumamne bar, itti uumamne. Silaa amma kofa irraa baasanii kofa isaanii malaaqa takka udaan irraan daban. Kana achirra taa'ee micee takka jaaladhee nyinyee ijaa achirra taa'ee. Micee yoo takka ta'ifiifuu isii duubaan lafa harkan. Waan hin mul'anne tana. Tanaa kaa'ee amrii uummataa haasawa, waa'ee uummataa haasawtiis. Hangam takka akkanatti namni daffare. Kun cufa maal? Ulamaa'iin ni dhabaman. Ulamaa'iin ni dadhabde. Ulamaa'iin hanga Rabbiin rahmata godheef malee. Hogguu ulamaa'iin ilmii qabdu bootaa kan lakkisan, shabaabni bootaa isaa tabanaa ta ilmii silaa itti qara'u san, bootaa faraaqa silaa ilmii itti qara'u san dhiisee bootaa ulamaa'ii tana qabatee bar. Khabiira ta'e bar, areeda godhatee micayyoo takka asii isaa afaan Oromoo haasa'u gisee agartee ustaaz jettiin. Khalaas, hulii teessoon corroqaa, hulii sheekummaa kan ofirra eega. Sheekummaa namni kanneef hin jiru. Micayyoo sanii ustaaz jedheen jechuudha. Eega guyyaa san ustaaza kana firra qabu hulii ilmu wata kan qataa'een qaroo. Akkanaas hin ta'ina, sheekotii ni qabdan. Ni jirti ulamaan biyya tana, biyya ilmiiti. Ni kiyyee biyya ilmiiti, ilmii akkana qabdan. Biyya tana ulamaa ilmii tana biyya namaa ogguurraa baha wooma sadiin galan, yookiin ilmiin galan, yookiin dalaydee maallaqa tujjaar shaanxaa taatee biyya galta. Tujjaar shaanxaa, tujjaar kiishaa miti, tujjaara kiishaa osoo ta'e kan shaanxaa taatee galta, yookiin ilmoo hortee biyya galta. Yoo sadeen harkeen kasaaramu kasaara miti. Kanaafuu ilmiidha. Ilmii tana qara'a, barnoota ida'adhaa. Akkasitti bakka ulamaa'in irraa laafte kana qabachuudhaan hin agarree akka wanni hin taane, kaayoon teenya akka hin agarree intala takka Kanada harkachuu, intala takka wanni lafa qabachuu, biyya maarree keessa lafa qabachuu, YouTube gabbisuu kana akka hin taane, maallaqatti hin deebisinaa diin kana. Silaa diin kun maallaqa ta'e, warra Madiinaadhaa nabiin biyya teenya hogguu galte, hogguun biyya teessan gale na qubsiis, biyya teenya hogguu galte waan jaartii teenyaa fi ilmaan keenya irraa eenyu sirraa eegna, Muhammad, biyya teenya si galchita, si galchina, Qureeshii tana jalaa si baafna, diin kee Madiinaa si galchinee si qubsiisna, maal nuu gumaachitaa jedhaniin. Maal jeen? Gaafaan bilisoomee irra aanee maallaqa harkadhe biliyoon takka takkaan isinii kanneen hin jenneen. Akki jeen gaafa Madiina na galchitanii na qubsiiftanii Qureeshii tana jala asin na galchitan, walakumul janna, jannataan isinii kannaa jedhe. Akkam jeen boo? Isinii gala jira? Haaya. Beeki jaaniin Muhammad, nuti amma si fuunee Madiina si galchuudhaaf Araba guutuu wajji wal lolu deemna jaaniin. Bal addunyaa guutuu wajji wal lola jaaniin. Arabni xiyya tokkoon nu darbachuu deema jaaniin Muhammad sababaa keessatti. Ganaa Arabni akka jirutti nu kulanee, akka waraabessi yuusee wal yaamu nu kulanee, ganaa Arabni xiyya tokkoon nu darbataa Muhammad. Halaafinnatii kana ni fudhannaa. Dabarsinee sin kanninu, si qubsiisna, maal nu kannita Muhammad jennaan jennataa jeen. Moo maallaqa jeen? Haaya, galee moohe, lola Badrii moohe, moo moon boojee moo jedhe isin hin galle.